Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko Amiin. Amaneen amantoota Hafuura Qulqulluun qulqulloota kiristaanota kan jedhamtan ijoolleen haadha teenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam akkam ooltan akkam sa'aatii kanaaf daqa kana geessan Amiin. Waaqayyo akka badii balleessa keenya nutti hin lakkaa'in akka gaarummaaf gara lafummaa isaatiin sa'aatii qabnuuf daqa qabnu nu ga'e maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u Amiin. Akkasuma isa biraa waamnee ishee biraaf hin dandeenye haadha isaa kan taate haadha saba hundaa qulqulleettii dubaroo Maariyaam galanni fulfinnee haa ta'u Amiin. Ergamtoota wareegamtoota duukawoota qulqulloota akka aangoo isaanii irratti galanni fulfinni isaaniif haa ta'u Amiin. Akkasumallee hordoftoota YouTube chaanaalii kan kootii akkam jirtan YouTube kan koo subscribe like share naaf godhanuuf baay'ee galatooma. Nullee haboliitii keenya beeza wajjin walaloo gabaabaa qabannee dhiyaanirra walaloo keenya wajjin hamma dhumaa walaluun keenya osinitti tole like subscribe share gochuun dagatiin akkasuma kamitti nu barreessaa jawaadha kan nu jettan baay'ee galatooma. Waan wajjin teessaniif guddaa galatooma. Eebbifamaa Waaqayyo sin eebbisu. Mata duree walaloo keenya Itoophiyaa jedha. Dhugaan dubbadhe malee dhimma biraa hin qabu kaayyoo kootiinis okkole malee jecha namaatiin hin cabu. Itoophiyaadhaan biyyi koo biyya wangeela beeku sobee duuban deebi'ee waan jallinaan hin akeeku sobee duuban deebi'ee waan jallinaan hin akeeku. Itoophiyaa qulqulluu kan dhabe liqii siyaasaa anu sirriittan barbaada dungoodhaan ta'uu isaa anu sirriittan barbaada dungoodhaan ta'uu isaa. Sababan qabaaf malee fakkeessuudhaaf miti fakkeessuuf jedhee miti mee dubbisaa daraa obboleessaatis obboleetti mee dubbisaa daraa obboleessaatis obboleetti. Yoo taane tawaahidoo mee ilaali Itoophiyaa kan qabdu kakuu addaa nuufis isheen biyyaa kan qabdu kakuu addaa nuufis isheen biyyaa. Kan Museen filatee tulluu sanirra dhaabbatee Itoophiyaadha yoo jedhe badhaasa kan argate Itoophiyaadha yoo jedhe badhaasa kan argate. Addunyaa guutuu keessaa Itoophiyaan takkaadha kan akka isheen jiru mee ilaala hubadha kan akka isheen jiru mee ilaala hubadha. Alaabaan ishee dhugaa fannoo Yesuus gooftaa gishee deemuu laala karaa harka mirgaatti gishee deemuuf laala karaa harka mirgaatti. Dubbii harkuu dhiisaa gonguma garaa keessaa Itoophiyaan tokko addunyaaf mee ibsaa Itoophiyaan tokko addunyaaf mee ibsaa. Ani Itoophiyaadha dhaabbannaan taphata tashan dhabaa kanaafis dhabuun qabu qalbii kootu na jalaa caccaba kanaafis dhabuun qabu qalbii kootu na jalaa caccaba. Kan siyaasaa laqaaqamu adduma diiguu barbaadu laphee isaan tasumallee cabee hin gaddu lapheen isaa tasumallee cabee hin gaddu. Seenaa waggoota dheeraa kan 3,000 olii bishaan eebbifamoollee baay'eetu jira saballi bishaan eebbifamoonillee baay'eetu jira saballi. Waan hedduutu jira kan lakkoofsan hin finne balleessuudha yaadanullee kan gonguma hin banne balleessuudha yaadanullee kan gonguma hin banne. Itoophiyaadha jira sodaa tokko malee arrabsuudhaaf dhahamuudhaaf hedduun qabaatiin ijoollee arrabsuudhaaf dhahamuudhaaf hedduun qabaatiin ijoollee. Dubbii siyaasaaf jedheetu ani dhugaa hin awwaalu garaa gabbisuuf jedhees olumaa hin bubbulu. Kana abboota kootii warra darbe kaleessa anis ol kaa'een qaba garaa koo keessa anis ol kaa'een qaba garaa koo keessa. Kitaaba qulqulluudha ragaan koo guddaanii callisee gonguma nafuuna ukkaamsee sodaanii callisee gonguma nafuuna ukkaamsee sodaanii. Itoophiyaadha jedheen amansiisaa sodaa tokko malee dhugaa jirtu baasuuf walaloo koo dhaggeeffadha dhugaa jirtu baasuuf walaloo koo dhaggeeffadha. Kakaasee kan nu xumursiisee jalqabsiisee kan nu xumursiisee abbaaf galannaa ta'u ilmaaf galannaa ta'u Hafuura qulqulluuf galannaa ta'u Amiin. Daawwattoota YouTube chaanaalii kootii walaloon keenya har'aa asirratti dhaabbatee jira. Waan nu faana turtaniif guddaa galatooma. Isinitti tole like subscribe share gochuu hin dagatina. Turtiin keessan nama wanta biraa walitti deebinutti turtii gaarii jabaadha kan hojjetan hundi keessan galatooma. Walaloo kanarraa waan gaarii akka hubattan abdiin qaba. Jabaadha maatii Waaqayyoo hundi keessan.